Egaa ijoollee Waaqayyoo xillaatii yookiin taabota eega Waaqayyo nuu kenne mana Waaqayyoo keessa eega jiraate Waaqayyo eebbisee Museedhaa gaara Siinaa irratti eega kenne iddoo kanatti kadhannaa kadhatamu immoo nan dhaga'a jedhe Waaqayyo abbaan keenya. Macaafa seenaa baraasa lammaffaa boqonnaa 7 lakkoofsa 11. Salamoon mana Waaqayyoo eega ijaaree fixee booddee Salamoon eega mana Waaqayyoo ijaaree fixee booddee Waaqayyos akkasittiin jedhe. Salamoon mana naa ijaarte kana keessa namoonni ta'anii namoonni dhaabbatanii jilgeenfatanii yoo isaan kadhannaa kadhatanii gurri koo gara kadhannaa isaanii iji koos gara isaanii ilaala. Mana kana bara baraan ofii kootiif filadheera. Mana kana qulqulleesseera. Ayyaanni koos araarri koos yaanni koos qalbiin koos iddoo mana kanaa jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amma mana Waaqayyoo keessa kan jiru eega taabota ta'e mana Waaqayyo Salamoon ijaaree fixe immoo mana Waaqayyoo eega ta'e mana Waaqayyoo kana keessa kan jiru taabota malee waaqa tolfamaa miti jechuudha. Lafa taabonni jirutti immoo namoonni olitti qabamanii bokkaa yoo roobuu dide rakkinni yoo dhufe yoo gidiraan dhufe yoo isaan na kadhatanii aan maaliin godhe gurri koo gara kadhannaa isaaniiti jedhe. Iji koos gara namoota kadhannaa kana kadhatanii ilaalaa jedhe. Mana kana immoo lapheen koos yaadi koos iji koos gara mana kanaa jira jedhe. Egaa uummata Waaqayyoo eega Waaqayyoo akka jedhe taabota Waaqayyoo eenyutu salphisuu danda'a? Taabota Waaqayyoo akka iddoo sanatti nu hidhannee kadhannaan kadhanne akka nu iddoo sana dhaabanne mana Waaqayyooti jennee mana Waaqayyoof hin saganne mana Waaqayyoof hin qoommomne namni nu godhu eenyudha ree? Namni kun yoo jiraate Waaqayyoo wajjin naqee ol mormuu danda'a? እንግዲህ ጽላት በእግዚአብሔር ቤት ውስጥ ካለ እግዚአብሔር ጽላቱን ሰርቶ ለሶስት ልጆች የሰጠ እግዚአብሔር ከሆነ ጽላቱ የእግዚአብሔር ስራ ከሆኑ ጽላቱ የእግዚአብሔር የእጁ ጽሑፍ ከሆኑ ሰለሞን ቤቱን ከጨረሰ በኋላ ጽላቱን ውስጥ ካስቀመጠ በኋላ እግዚአብሔርም እንደዚህ ያለው ይላል። ዜና መዋዕል ካልዕ ሁለተኛ ዜና መዋዕል ካልዕ ምዕራፍ 7 ቁጥር 11 በዚህ ቦታ ሰዎች ተሰብስበው ቢጸልዩ በዚህ በሚጸልዩበት ቦታ አይኔም ልቤም ጆሮዬም በዚህ ቦታ አለ። ይሄን ቤት እኔ መርጬዋለሁ፣ ቀድሼዋለሁ፣ ለይቼዋለሁ፣ ለራሴም ማደሪያ አረጌዋለሁ አለ እግዚአብሔር። እንግዲህ እግዚአብሔር ጽላትን ሰርቶ ለሙሴ ከሰጠ ያ ጽላት የእግዚአብሔር የእጁ ስራ ከሆነ እኛም ደግሞ ጽላቱ በቤቱ ውስጥ አስቀምጠን እደን የምንሰግድበት የምንጸልይበት ኃጢአታችንን መከራችንን እንዲሁም ጥፋታችንን ሂደን እዛ ስር ተንበርክከን ተናዘን እግዚአብሔር ጸሎታችንን የሚሰማ ከሆነ እግዚአብሔር ጸሎታችንን የሚቀበለን ከሆነ ቤቱንም ከቀደሰ ቤቱንም ከለየ ቤቱንም እግዚአብሔር ለራሱ ከመረጠ አትስገዱበት፣ ሂዳችሁ በእግዚአብሔር ቤት አትጸልዩበት፣ ታቦት ደግሞ ጣዖት ነው ብሎ የሚከራከር ሰው ካለ እሱ ከእግዚአብሔር ጋር ይከራከር፣ ከእግዚአብሔር ጋር ይሟገት። እኛ ጋር መሟገት ከእኛ ጋር መከራከር አይችልም። የተዋሕዶ ልጆች እግዚአብሔር ያለውን ቃል ብቻ ነው እኛ የምንቀበለው። waan Waaqayyo jedhe duwwaa fudhanname amma ጽላቲን harka Waaqayyootiin eega barreeffame Waaqayyo harka isaatiin nuu kenne mee akkamitti waaqa tolfamaadha jechuun hin danda'amu. Seera uumamaa boqonnaa 20 lakkoofsa 4 irratti samii irrattis lafa jalattis waaqa tolfamaa kamiif iyyuu hin sagadinaa harka namaatiin kan hojjetameef jedhe. Harka isaatiin kan hojjetameef immoo Museedhaaf kenne. Harka isaatiin kan hojjetame Museedhaaf kenne. Manni Waaqayyoo keessa kan jiru immoo taabota. እግዚአብሔር በእግዚአብሔር ቤት ውስጥ ያለው ምንድነው? ታቦት ነው ወይ ደግሞ ጽላት ነው። ጽላቱን ደግሞ እግዚአብሔር ነው የጻፈው፣ እግዚአብሔር ነው የሰራው፣ የእጁ ስራ ነው። ጣቱ ነው የጻፈበት። የተጻፈበትም አልፋና ኦሜጋ ነው፣ ዘላለማዊና የነበረና ዘላለማዊ አምላክ ተብሎ ነው የተጻፈበት። የእግዚአብሔር እጅ የጻፈውን እግዚአብሔር የሰራውን የእግዚአብሔር ስራ የሆነውን ደግሞ ጣዖት ለማለት እኛ አንችልም፣ እግዚአብሔርን እንፈራዋለንና ከእግዚአብሔር ጋርም መታገል ከእግዚአብሔር ጋር መጣላት አንፈልግም። ከእግዚአብሔር ጋር መጣላት የምትፈልጉ እናንተ መጣላት ትችላላችሁ። harka Waaqayyoon kan hojjetame harka Waaqayyoon kan barreeffame Waaqayyo sagalee isaa kan irratti barreesse waaqa tolfamaadha jechuun hin dandeenyu. Namoonni akka jettan yoo jiraattan garuu Waaqayyo wajjin ol loltaniitu keessaa hin qabnu nuyi. Waaqayyo wajjin olitti bu'uun hin danda'amu. Namni Waaqayyo wajjin olitti bu'e maal ta'a? Hin bullaa, hin burkutaa, hin bada wanta ta'eef. ስለዚህ እኛ የእግዚአብሔር ቤት ባለበት ቦታ ሄደን እንሰግዳለን፣
እግዚአብሔርን እናመልከዋለን፣ ለጣዖቱም የጸጋ ስግደት እንሰግድለታለን። ዳኔኑስ መነ ዋቀዮ ለፈ ጽላቲ ዋቀዮ ታቦቴ ዋቀዮ ጅሩቲ እንሰገና ዋቀዮ እንከደና ዋቀዮን አራራ ከደና ዋቀዮስ ኑ ደጋ ገለኒ ዋቀዮ ፈተው